inni Saudi Arabiyaatti dhadhaara'ee hachisiisee na dibachiisaa ture. Saudi Arabiyaatti akkuma beektan yeroo baay'ee viidiyoo faasinee jedheetiin ture jechuudha. Araboonni ani bira jiraachaa ture re'oota qabu aannan fidanii manatti ejjetama ture a'aasan nan go'a. A'aasana go'eetiin immoo yeroo diba'u immoo jechuudha akka a'aasa biyya keenyaa yookiin immoo akkasa hanameessa hanorii jechuudha akka sanorii a'aan sun hin coloqqisi yookiin immoo harka namaa sin qabatu akka bishaanii wayiidha jechuudha. Innaan nan hawwa ture nan dibadhaan ture yeroo sana mataan kun wag jee dhugaa dubbachuuf akka ajaa'ibaa san fakkaatee ture. Innaa achumaan isaanii re'oota sana narraa fuudhanii bakka neeriyaa jedhan tokko geessaniga. Hojiinsaa baay'ee nama dadhabsiisa. Harka namaa kukkuta keessattuu dhugaa dubbachuuf aannan biyya sana akka horii miti harka namaa mummuraa. Akkas harka kiyya bishaan inni qamaa fooreniitti ovenii aarraatti ho'ifamaa hin kaafamaa firiijii galaa achi baafamaa maashinii turaasaa achi hin bexebbexa baay'ee ulfaata ture. Na achumaan harki koo baay'ee hojii qodaa iqaa jedhee mana qulqulleessa maal jedhee harki koo immoo baay'ee tokko hasasiyyaa qaba jechuudha. Ciccita ture sanumaaf jedheen isa jibba ture yeroon dibadhu immoo natti tola ture galgala maalan godha jechitti. Akkuma biyya keenya shinii tokkotti go'eetanii fu'ee ol bahee dibadheen ganama yeroon ka'u ofirraa miica ture. Mataan koo baay'ee tokko wasama ture yeroo sana isiniin jedha nagaan isiniif haa ta'u hordoftootaa fi jaalatamtoota kabajamtoota maamiloota abbeloof ani nagaa kootti nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba gooftaa kottaa tolu mee har'ammoo jechuudha. Aara irraa gara sa'a yookiin immoo ameessaatti darbinee jirra jechuudha. Innarraa immoo maal akka inni fakkeessu waliin ilaalla. Ergan galeetii dibachuun jaalladhu badaa dur nan jaalladhan ture amma harmeen kiyya ermite torban tokko nyaataa gootii torban tokko immoo handibannaa nu gooti turte nuti baay'eedha maashaallah jedha malee jechuudha. In eeggannu teenya bitanna hanga torbee sanaan eeggannu bitannee immoo akkasumatti dibannee gabaa baana turre wayyaa otoo ammaatii namni nama biran darbu dhugaa dubbachuuf taanaan dibannee mataa zuuraa jedhan beektu yoo taatan mataa zuuraa karramarraa jenna ahannee isan booda xirqeemmetti gadi morma keenya keessa gadi asii gadi shittootti dibanna garuu morma keessa asii gadee yaa'ee cururraa'ee amma nama tokko irratti qibaatiin mul'atu. Innaa ani ergan biyya Saudii haqee jibbe jechuudha. Achi amma eeggadda yeroon dhufee harmeen kiyya yeroo ma dhufte kottu kaa sittan diba naan jette qooyi keessummaa naa galuu dura yeroo keessummaan galu galgalan diba'aan je'eeni jennee kaawwanne jechuudha. Sana fuunee keenyee. Otuma teenyuuti iseen bakka biraa deeme jechuudha. Otoo hin dibatiin bakka biraa deeme kunoo amma immoo iddoon deeme sanatti naa ergite ammas jechuudha. Inni kun immoo basmaa inni kun natti urgaa'ee dhugaa dubbachuuf amma yaa'u silayyuu qophaa kooti keessummaan na biran jiru je'een dhadhaa kana dibachuu jammaree jechuudha. Akkatti inni das nama jedhu wayyoo dhugaa waan hunda keessaa bakka akkatti inni natti qabbanaa'ee singarrama dhadhaa kana dibadheen jechuudha. Kaleessa eeggaddu akkuma dhufeen maafan kaa'eerare galgalichuma sana du'ee banuu malee dibadhu malee jedheen dibadhee man bule. Amma yoo firaashii irra bule firaashiin kun bada laawandiriin hin jiru joo biyya kana. Laawandiriin jira garuu ani hin beeku iddootti miicamu. Kanaaf biddi libsii kana akkamitti miicaa jedheen eessan bulee tan lafan buleen siniin hin jedhuure nattiin kolfiina dhugaa dubbachuuf lafan bulee wanti gijaamaa koo tokko tiraasitti marmareen jechuudha. Tiraasichitti marmareen ofii koo immoo lafan bulee kaagole otoo qorri uuna godhuuti jechuudha dibachuuf je'een. Achi hin narrayyaa ansee galgala diba'een bulee hin qorri asii immoo hin qorraa qurcii nama hammachiisa jedhu akka duriitti siif marga jedhaa malee akkas jedhanii geeyunnaa akkasitti kiyya dibadhee shir bittin cicir jedheen buleen jechuudha. Miice jechuudha. Gaafan bulee miicu ijoo wayyoo otoo shurrubbaa kosinitti argisiise shurrubbaa keedhaa jettuni dura baay'ee haphata rifeensi koo baay'ee haphate achi Saudiitti baay'ee haphatee ture asitti immoo maa'ee cimaalifitti boxobboxii naan jechaa jiru
namoonni namni na bira jiru immoo jechuudha yee maaliif itti gooti har'a mana bultu ati yee warri dhiiraa kun hin jaallatani ka innaa ani immoo yoo jaallattan mana ba'aa badaa malee ani har'an dhiisu qodaasaa keessaan fixeen bulayyuuniin je'ennaan dhugaamoo jedhan dhugaa indoo mimmiicuyyuun jedhe miicuttumaan ofirra yaasa jennaan midhaan qopheessitee nuullaatiini annaani jaallataniin godoomani waa qabbeen gee nama dhumaa hinumaa nyaattu indoom ittan dabala isa adii kanatti tan dabalan jedheen akkasan garaa iccituuf jechuudha isa adii kanatti dabaleen danfisa jennaan ani boru otoo du'e midhaan hin nyaadhu mana kana jedhee baqatee ba'ee jechuudha na bira qabaan hambisa jechuudha kuno innaa akkasittiin ani kee dibadhee ka'een jechuudha ittiin bulee woo inni wanta akka bicirjeera a'aan kana walakkaa isaan dibadhee jechuudha walakkaa qodaa qibaatii sanaa beektu miti walakkaasa gaditti naqee dhugaa narra yaa'uu miti dhugaa gooftaa yoonni adda kootti gadi xinnoo ishee ji'eera ta'e jechuudha lafanni haqee bulee hin beeku peestaalitti godhee shaarbitti maree bulee gadi yaa'ee ta'e ol yaa'ee ta'e karaanni bahee hin beeku garuu har'a gaafan of ilaalummoo fuulli koo furdatee bulee jechuudha suma dhugaan siniin jaa hin qalladamu viidiyoon kun isa yeroo dibadhuuti garuu isa har'aa kan ammoo qoy isa furda'ee kan ammoo ganaan borsin argisiisa waan ta'eef jechuudha furda'eetiin bulee fataa jechuudha harka haadha ofii akka ittiin namatti tolu dhugaa waaqayyoo siniin jedha waaqayyo biyyuma ofii akka dhadhaa qabbanaa'u harki haadha ofii baay'ee tokko kan namatti tolu nama gammachiisudha iddoon ani jiru kan ammoo dhadhaanumtuu hin jiru dhadhaa'umti wanti jedhamullee gabaa keessa maaluu shinoo jedhan waan akkasiitu jijjira isuma babbaqsu natti fakkaata nyaataafillee malee inni kun immoo dhadhaa qulqulluu hin beektu keessaafu gara wallagga kana immoo dhadhaan egaa baay'een keessan akka beektanii baay'ee urgaahaadha dhadhaa dammaa fi bunni irra caalaatti baay'inaan wallagga keessa hedduminaan baay'ee bareedaa jechuudha a'aansa an iddoo tokkotti argeera bar tokko gabaatti gurguru isuma elmama ammuma elmamee ka'e jechuudha anuma amma elmamee shiniitti go'amee gurgurama mitiire akka aadaa naannaa keenyatti shiniitti go'amee gurgurama birciqqoottis go'amee gurgurama akkasuma immoo akka gomboo jedhan wayittis gurgurama ture shiniitti ka gurguran sana gabaa keessaa bitannee dibanne yeroo sana jechuudha jechuun maatii bira hin jirru turre yeroo sana gaafa dibannu joo dhugaa Yesuus sadii miinyee mataa keenya nurraa ba'uu didee lama taanee galla turre nurraa baduu didee namni nu bira darbuu didee ijoolleen mana keessatti nu xireeffatan ammas shaambootti qayyarra miinya maabbadare isan booda waan goonu gaafa dhabnu mana mataa rifeensa sirreessan dhaqnee achitti jechuudha shaamboo itti godhanii isaanis itti miicanii isa booda wanti jala galle kaaksii jala galle rifeensa keenya irraa baasne jechuudha dibannaa guyyaa tokkittiidhaan jechuudha kuni dhugaa dubbachuuf hin urgaa isinitti fakkaatiin of hin jajiin abeemaa of jajjaa yaashimin tunaan hin jedhiinaa malee jechuudha akkattiin natti qabbanaa'e kun akkasitti dasna jedheetiin jira jechuudha baay'ee tokko natti tolee baay'ee tokko na gammachiisee isiniin jedha obboleewwan kiyya qaalii isinis yoon biyya arabaatti deebi'e na argitu burcuqqoo sadii fuudhee achuma firiijiin jira miti burcuqqoo sadii afur yoon fuudhee yoon akka tasaa deebi'e jechuudha akka tasaa biyya arabaatti yoon deebi'e fudhadhee haqee firiijii keessa kaawwadhee yoo madaamii xuruu taate nan dibadha jechuudha madaamii kootti hin deebi'u madaamii hambiraatti nan deebi'a garuu madaamiin koo kootu afura na kutaa jirti jechuudha dhaqamoo dhiisamoo widdiidha jireenyi na jechisiisaa jira mee maalumaafu amantii keessanii du'aa hinaa godha isiniin jedha obboleewwan kiyya qaalii akkasiin natti tolee jira isiniin jedha nagannaa tura baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabajaa viidiyoo kommo laayikii naa godha shaashambaa godhe akka dafee mataan konaa eerata to laayikii naa gootanii sin jaaladha hunduma keessan turtii gaarii siniifaa ta'uu lafa nagaa bulaa